Ani maqaan koo Dammituu Lammiin jedhama. Godina Baalee aanaa Gobbaa ganda Alooshee Xilloo keessatti hojjettuu misoomaati. Guyyaa har'aa hojii kompoostii qopheessuu fi faayidaa jijjiirama qilleensaa waliin qabu ilaaluu fi nu hordofaa. Yoo warra. Yoo. Jirtu? Nagaa. Akkam jirtan? Nagaa. Jirtanii. Har'a haaluma beellama keenyaatiin qophii kompoostii saniif dhufne qophooftanii jirtu? Ullee kanuma qophoofne sin eegaa jirtu. Hayyee gaariidha. Adeem. Qophii kompoostii qopheessuu ittiin seeniin dura maqaa keessanii eenyu jedhamtu nu ibsuu dandeessu? Tole isiniif ibsuun danda'a. Ani obbo Abdurahmaan Hamma Waliyyee jedhama. Ganda Alooshee, Ziwaanii Alooshee, garee Jabileelo keessa jiraadha. Baay'ee gaarii. Tole obbo Abdurahmaan galteewwan qophii kompoostii kanaaf galteewwan barbaachisan wanta qopheessitan nu ibsuu dandeessu? Eeyyee sitti mul'isuu danda'a. Kootu hin deemne. Tole. Eeyyee wantoota qophii kompoostii barbaachisan keessaa tokkoffaa ani magartuu kanaan dikeedha. Lammaffaa haftee midhaanii yookaan galabaa qophaa'a haaluma agartu kanaa. Sadaffaa irratti marga magariisa akkanatti kukkullaa haaluma agartu kanaa. Baay'ee gaariidha. Afuraffaa irratti haaluma agartu kanaan daaraadha. Shanaffaa irratti biyyee bosonaa gabbataadha. Kunoo bifuma agitusu kanaani. Baay'ee gaariidha. Tole obbo Abdurahmaan. Galteewwan kompoostii qopheessuuf barbaachisan kana adduma keessan qopheessitan moo nama isin deeggaru qabda? Tole kophaa kiyyaa miti haadha warraa tiyyaa wal deeggarree hojjennee waan kana hunda qopheessine ammaa bishaan naaf iddee dhufaa jirti. Haati warraa tiyyaa kunoo bishaan fiddee dhuftee kunoo akkaanti wal deeggarraa gaafachuu hin dandeenye. Tole maqaa keessan nu ibsuu dandeessu? Kamsoo Hasan jedhama haadha warraa Abdurahmaan. Tole hojii kompoostii kan akkamiin wal gargaartanii hojjetaa jirtan? Hojjumaan hojjetaa jirra waan hunda qopheessine. Tole obbo Abdurahmaan galteewwan hojii kompoostii barbaachisan hundaa qopheessitanii jirtan amma immoo boolla kompoostii qopheessuuf meeshaaleen ittiin qopheessitan wanni qopheeffatan meenu mul'isuu dandeessu? Eeyyee isinitti mul'isuu dandeenya. Meeshaalee boolla kompoostii qotuudhaaf nu barbaachisan inni jalqabaa kun baangaa jedhama. Chikaalaa fi wantoota adda addaa ittiin muruuf nu gargaara. Akkasumas chikaalli kunis meetira yeroo ittiin likkannu gabaagamana dhaabnee kan ittiin likkannu kunis haamtuudha. Albeen tunis wantoota adda magariisa marga ittiin haamuuf hin fayyaddi. Akkasumas ammoo kun ammoo meetira jedha. Meetirri kun likkinee ittiin boolla sana osoo hin dhawanniin jedhiin hin dura likkinee ittiin kan dalannuudha. Kun doomaadha. Kunis ittiin qotuuf nu gargaara. Isaan qonnee boolla san akkasumas kakanaan qonne ammoo akaafaa kanaan biyyee san ittiin ka keessaa baafannuudha. Gasoo kun ammoo gasoo jedhama. Gasoo kanallee akkasumas ittiin qotannaa boolla kanaan qonna. Inni itti aanu kun qulee qal'oo jedhama. Bilchaatuuf bilchaachuu dhabuu isaa kan ittiin laallu ta'uu isaa. Tole obbo Abdurahmaan meeshaalee barbaachisan hundaa qopheeffattanii jirtani. Kallattumaan karaa hojiitti haaseen.
Tole dalge kana meqan safara jirtan ballinni si meq. Gara isa dalgeni metira tokko safara jirra. Tole erinni isa meqan safara jirtan ma erinna kana meqan fudatten. Erinni isa metira lama safara jirra hablu margi dukana nam. Hablu marga jirtan kana ni ragade metira tokko qonna. Amma kuni metira tokko gaha gaheyu. Amma awalu kana ra. Kam so khot me khoti kara ta bi ra marg la ma farati bala ji datuna kama santimetra dija mahaga dija mishani na kama alu marga uta to kana ni tole gari da obo abdurrahman marsa la ma farati bala magarisa itinakne jira tartim ni sadafano malta tole ini sadafani halo magar tukana ni diketu nakama akati diken nakama anti shani hang sudani nakama tole abdurrahman gari da marsa lama farati bala magarisa santimetre di dama hanga di dami shani itinai nejer tartim ni sadafano malta anu ifsa tole ini sadafani diketu nakama santi shanti hanga kudani nakama santimetra alma gartu kanani kuno akuma agartu sadafa irati dike santimetra shani hanga kudani tibulle jira kana tole abdurrahman baye gari da marsa sadafa irati dike loni santimetra shani hanga kudani tinai dani jirtani amma mota timni afrafa malta amali tifayedamta tole ini itanu amma bishanu barbachisa kanafi amma marsan afrafam bishani bishan nasfidi be kamso tole aluma agartu kanano bafama tole aluma kanan bishanu bafama ni afrafani tole bo abdurrahmani e gadike nakne boda tartini tianu bishan nai nejra amma mo tartini tianu masa tole aluma itano tartiba shana farati daratu nakama inni santimetra shani hanga kudani nakama bifakana anjechu akanati ufisama daru asa shana fa amma moja la sadike nai ne turre amma modara senti shani hanga kudani nai centimetra shani kudani nai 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 jiga amma mo shani tne hal mo lata je ubana tole obo abdurrahman baye gari da hala compost silati ko pa umara yu jalka banga to murat je chun to ko marsa to ko hanga jaha tin tin mudistani jirtu ata umale bondi ke sankuni ingune amma ne malta mal gochu dande nya bol kana gutu tole halu makana ndura dalaga turre ni marsa to ko hanga jaha ka bif marawata turre hanga bol le ku to tira de de bina san marawanne bola gun marsa lamma fa jal kamne jirra santimetra di dama hanga di dama shani galaba ku na ke jirra ise thano ammo bishano basa halu magar tu kana tole bo abdurrahmani baye gari ta galatoma ganama hanga amma titti mutanno oji kop composti ratti mutanno baye nu dabase tani jittu composting kuni bilchachu dabu sa malin bekte tole bilchachu isa dalge akkanat worale o insi lalam o insi qamati yaulo kata utate bilchate o insi qamati nagadeyo kata utate bilchanne kana boda motor bela mafi sadi gidduti anga hin gargalchina yachu bolle composti kuli gote jira yero galga gargalchu bolle bra afo kana te ko pe fadde isatti ke sa gargalcha tole bo abdurrahman faida composti abu isu dande su e yan mutanno kamura sini usun dande tokko mu ala mutanno kamura biye ko taon composti kuni nanno ni ti fata yetti ko gabbina biye ni dabala
inni taanu jiidhinsaas waan of keessa tursiisuuf naannoo yeroo caamaatiis hanga tokko biqiltuun isarra dhaabate fooyyee qaba. Kan itti aanu inni sadaffaa ammoo baasii xaa'oo namtolcheef baafnu nuu hir'isa. Galteewwan xaa'oo kompostii kanaaf barbaachisu baasii tokko malee waan argamuuf osoo kanatti fayyadamanii waan fooyyee guddaa qaba. Tolee, obbo Abdurrahman, akkuma isin jettanitti xaa'oon uumamaa yookiin kompoostiin kun faayidaan isaa baay'eedha. Faayidaan kompoostii jalqaba irratti caasaa biyyee ni dabala. Lammaffaa irratti jiidhinsi biyyee akka qabatee turu taasisa. Inni sadaffaan gabbina biyyoo ni dabala. Inni afraffaan baasii xaa'oo namtolcheetiif baasnu ni hir'isa. Inni shanaffaan guddina biqiltootaaf barbaachisa. Dabalataan faayidaan kompoostii kana qilleensaa keessatti ga'een inni qabu naannoo keenyatti kanneen akka faltii loonii gataawwan garaagaraa kana bakka tokkotti qabuudhaan awwaallee kompoostii kana waan irraa fayyadamnu jijjiirama qilleensaa keessatti ga'een inni taphatu olaanaa. Ishii tolee, obbo Abdurrahman, guyyaa har'aa haaluma beellama keenyaatiin qophii kompoostii irratti muuxannoo gaarii waan nu dabarsaa ooltaniif baay'ee galatoomaa. Beellama biraa, qonnaan bulaa biraa waan an qabuuf hanga mara lammaffaa wal agarrutti nagaannaa tura. Qabxiilee ijoo hojii kompoostii keessatti dagatamuu. Tokkoffaan iddoo sirrii kompoostii hojjechuuf mijataa ta'e filachuu. Iddoon gaaddisa jala ta'uu qabu. Qabxii ijoo inni lammaffaan boolli kompoostii dheerinni isaa meetira 1.5. Gadi fageenyi meetira 1, bal'inni isaa meetira 1 gadi ta'uu hin qabu. Qabxii ijoo inni sadaffaan tartiiba kompoostiin ittiin qophaa'u hordofu. Isaanis jalqaba irratti kan fayyadamnu marga gogaa, lammaffaa irratti baala jiidhaa, sadaffaa irratti dikee yookiin immoo faltii loonii, afraffaa irratti daaraa, shanaffaa irratti biyyee gabbataa yookiin biyyee bosonaa. Bishaan haaluma barbaachiseen itti fayyadamna. Bishaan kunis hoomoo, zayitaa fi boba'aa adda addaarraa bilisa kan ta'e ta'uu qaba. Qabxii ijoo inni afraffaan kompoostiin boollaa kun 2-3 gidduutti garagalfamuu qaba. Sababni isaas akka bilchaatuuf gargaara. Qabxii ijoo inni shanaffaan kompoostii qopheessine kana ulee qalloo keessa dhaabuudhaan ho'inaa fi qorina isaa adda baafachuudhaaf galgalaaf ganama guyyaa 3 ilaalu. Qabxii ijoo inni jaaffaan baalli baarzaafii fi kanneen akka feestaalaa tasumaa keessa galuu hin qaban. Sababni isaas shamuu waan hin dandeenyeef. Yoolee si kootaa yaadachi.